haati fabbaan abaare immoo idmee saaliki milkaa'u idmee saaliki jireenyi isaa guutuu milkaa'u namni haati fabbaan arra abaare idmee saaliki milkaa'u idmee saaliki namni haati fabbaan isaa eebbise immoo kan rabbiin ganama haadha fabbaa isaa eebbisiise immoo waa xiqqoo milkaa'a dhugaa sinin jedha waa xiqqoo milkaa'a mee ijoolleen abbaa faati keessa sin eebbise laalaame mee birruma kudhan birruma 20 abbaa keessanii ergaatu abbaan keessan garumaa sinaa eebbisuun agartu akkamitti akka sin milkooftan jireenyi keessan akkamitti akka milkaa'u lapheen keessan akkamitti akka boqonnaa argattu namni haadha fabbaa abaare immoo hanga nama abaaramte ilmoon salphoon gabaa salphina nama dhaabdi beektu ilmoon salphoon gabaa salphina nama dhaabdi ilmoon salphoon maatii walitti nama fiddi ilmoon salphoon gosaan zarii walitti nama fiddi arrabbi immoo ganama salpha gabaa abbaan nama hundaatu abbaadha abbaatu bakka abbaan abbaadha haati haadha namni haadha ofii beeku haadha oromoo hunda beeka haadha oromoo miliyoona 60 beeka namni haadha ofii beeku namni haadha ofii beeku haadha oromoo miliyoona 60 beeka maaliif haati sun hunduu akkuma ree addin jirtu haati tiyya haadha morma lamaa taate haati nama biraa moo haadha morma takkaati miti haati tiyya warqee taate haati biraa daalatti miti haati fi coonnariin qabdula haati fi daalattiin qabdula haati fi fokkistuun qabdula haati ofi bireenni bareeda biyya lafaa kana haadha ofiiti la ana fokkattu tana san fidu haadha bareeda hunda san fidu haadha maayyibiin kan fidu haadha beeka nuurii akka jawaar faa kanallee kan fidu haadha sinigalee ramati haadha tiyya keessa haati teessan jirti haadha teessan keessa haati koo jirti abbaa koo keessa abbaan keessan jira abbaa keessan keessa abbaan koo jira abbaan abbaadha kanaaf kabajamaa ishii daangaa namatti isin darbinaa adabadha oromoo daangaa namatti faamiliyaan namatti dhufina wanni biyya lafaa haaraa nama jibbisu isin baay'ee safuun beektan oromoon asirra jiru safuun beeku oromoon asirra jiru safuun beeku bakka dhufe hin beekwan kan nyaara haddate kun bakka dhufe hin beekwan abaaramaan kun bakka dhufe hin beekwan abbaa namaa akkasittiin gadi mataa dhannaa Itoophiyyaatittu akka seera addunyaatittu ko nama waggaa 18 maatiin ittiin gaafatamu ani ko nama ajjeese ko maatiin ko ittiin gaafatamu anas itti gaafatamu waggaa 18 darbeera waan ta'eef isin garuu gadi fiddanii namni towaa tokkoon balleessin namni tokko daangaa tokko isinitti hin darbin abbaa namaa akkas gadi fiddanii maatii namaa akkas gadi fiddanii gadi galabbaxxanii irraa isaa 24 haasoftan isin dhaloota akkanaati dhaloota akkanaa wajjin immoo ani haasawwan fedha ishee dhaloota safuun beeyin wajjin haasawwan fedhan dhaloota safuun beeyne dhaloon namaa kun dhaloota safuun beey safuun maal akka jedhame dhaloota hin beey ofii garuu dhaloota barate kanarra abboota keenya maayyibisa wayi abboota odoon baratiin oromummaa kana isin keessa wayi isinii manna isin warra barate manna isin warra dubbisuu manna isin warra barreessuu danda'u manna abboota keenya qubaan farraman san wayya warra qubaan barreessan san wayya seerre warra qubaan mallatteessan san wayya isaan itti du'anii itti fannifamanii itti ajjeefamanii itti wareegamanii itti gubatanii itti beela'anii itti dadhabanii asiin nu ga'an hanammaa kun garuu dhaloonni paantii qullaa dhaloonni kiisiin qullaa dhaloonni sammuun qullaa kiisiin qullaa duniyaa qullaan farda yaabbattee irraa baasa alfattee san qullaa dhaloota dubartiin bulchu dhaloota harka dubartii eegu barsin dhaloota dubartii bulchitan dhaloota harka dubartii eeggatu barsin abboonni keenya dur haati abbaan koo haadha koo fuudh mana ijaaree sangaa xamadeet harree bitee farda bitee haadha koo fuudh dhaloonni ammaa harka dubartii dhaloota eeggatu kun dhiirri ammaa dhiira harka dubartii eeggatu
kaalsii dubartii eeggatu unkutoowwan dhiira silkii dubartii eeggatu dhiira akkanaati tamma abboota keenya nuuf madaala jechuudha naataachuun abboota keenya nuuf madaala dhiira akkana dhiira harka kan keenya abbaan habibti isiniin madaalamu bar dhiira taa'ee sa'aatii 24 toltulla dhiira seenaa rasaasa dhokaasuu dhiira hin dandeenyetu dhiira amma abboota keenya nuuf madaala jechuudha anis dhiira jedhama rarraafachuun dhiira naman taasisu rarraafataa harreenuu jiraan meetira 70 rarraafatee jiru rarraafatuun dhiira naman taasisu dhiirri akka dhiiraa ta'uu qaba you understand me dhiirri akka dhiiraa ta'uu qaba akka dhiiraa ta'uuf qaxxalii dhaabbadhu ofiin booni ofiin dhaabbadhu gargaarsa nama tokko malee unkutoowwan haadha amma sinis dhiiraam too dhiira bara kanaa dhiira amma dhiirri dur hoolaa horsiisa lukkuu horsiisa leestiroo xaraga kan godhan ammaa imoo horsiisa feesbuuk horsiisa tiktook horsiisa dhiirri ammaa kana horsiisa bar dhiirri ammaa kana horsiisa bar silkii horsiisa bar dhiirri ammaa silkii horsiisa bar silkii horsiisa takkarraa hoo bu'e takkarraa hoo bu'e takkarraa hoo kure tokkarra dhiira ammaa faatu abbaa namaa arrabsaa jechuudha kan abbaan keenya faatu abbaa namaa arrabsa dhalchiteetu iyyuu akka abbaatu akkanaa kun faan dhiirri ammaa naataachuun hinnaa mala abbaa keessaniitiin abbaa koo geessu sen dhiira akkanaa faatu nama arrabsaa jechuudha wallahi dhiira akkanaa dhiira taa'ee harka dubartii eeggatu dhiira sa'aatii 24 makayyafa annaataatu dingaayiti bila mirra haywaan dhiira akkanaa faatu abbaa namaa marka arrabsa jechuudha amma dhiira akkanaa faan እንደዚህ ሹጣ dhiira ta'e dhaabbadhu laali dur dhiira ta'e dur dura dhiira ta'e ishee saniin booda namatti qeeqxa dhiira ta'e dur dhiira akkanaa faatu midroon kutoo Ani ya amma bakka waa gurguradhu dhiisi bakka keessaa ba'i lubbu. akkanaa faantamma nama qeeqan siimagan shiitii qaba'ee lubbu siimagan abbiyyoo baale siimagan tokko goddicha arsii Amma nama waa bitatu bichaa ol galcha kaa jala ergattanii yaada kennachuu yaannin jiru isiin kennatti kalaas keessaa baya. ganaan biyya Dubaayeen keessatti kaampaanii guddaa bane oduma isin mortanuu oduma isin abaartanuu oduma isin iyyitanuu maaliif ani eebba qaba ana hayyuun na eebbise haadha abbaan na eebbise maanguddoon na eebbise jaarsan na eebbise jaartiin na eebbise xiqqaan na eebbise guddaan na eebbise isin iyyaa asumarra iyyaa isin asumarra hui indee isin uumaa rabbi mee ati suffadhu kootu mee ani suffadhee dhufa eenyu akka waxaanu bukkee dhaabbanna eenyu akka girmaa moqosii qabuun deegoksaa dhabaran hoo furdinas ta'e deegoksaa dhabar binnaataachuun yaa ምን ይወጣኛል በድንግል እንደው በቃ ቆንጆዬ ነሽ እና አታሽቀብጪንና ይቀያስጪ ሴትየው ቲ